Sun keessa tokkollee waan deebiftan qabdu yoo hin deebisin maaliif hin deebisin? Fonqolcha mootummaatu Lammaa Magarsaa irra gaggeeffame. Is from nowhere. Nami beek hin jiru, nami qub qab hin jiru. Nami aangoo itti kennan team Lamma. Qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran, baranan bahu jedhee dubbataa akka ture, barana na rukutuu malu, na ajjeesuu malu jedhee dubbatataa tureera. Federaalizimiif gocha bii wal bir qabi, compare ka goonu. Federaalizimii dhugaa miti, federaalizimii sobaayyuu ta'uu hin danda'u. Team Lammaan ees dhaqe? Yoo du'ellee bakka awwaal isa uumati hin agarre. Maalti isan muudate? Namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba. Muummichi ministeeraa guyya tokko waajira kanke keessa ittaana kanke Caala waliin qabatamtanii deemtani turtan. Gaafas ees isan geessan? Xayyibaa sossobaniituma sossobaniituma geessanii haleellaa dullaan irratti tumanii kophaatti argatanii. Oromoon na deeggaraa, na deeggaruu baannaan wagga dhibbaatiif isan cabsaa jedhe dubbatee jedhan. Wanni kun dhuguma? Paartichi paartii Oromoodhaaf ta'u miti. Shimallis Oromiyaa ufumaan umnufiitiin bulchuu jir moo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira? Adeeppaa faana waliin nu qabanii Adeeppaan mataa nurraa rukutee san booda waan Adeeppaan jedhe hunda raawwachuu jalqabne. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uumata Oromoo labbuusa akkanumaan dhokachu moo gad bahe uumata Oromoo waan hin qabu. Gara nama 13tu Adeeppaa irraa dubbate. 13nuu Jawaar Mahaammad hidhamuu baannaan ODP faana hin hojjennu jedhanii kaasaniiru. ATM Addisuu Taayyee Milkeessa. Awoo cufi na yaal na yaalisiin kaa wanni. Yoo qabame ani hidhamtai, yoo ani ijjeefamtai, interview tan naa dabarsaa jette nu kennan. Adaraatu nu kenna sun nullee laf keenne hin dabarsine tursine jira. Akka carraa gaa waaqni si onnii godheedhuma warri waajjira dhaabaa jiran dhaabaodhan malee manni murtii fi poolisiin aangoo takkaa hin qabu biyya Itoophiyaa keessatti. Warqinee Tashoomaa een Dr. Milkeessaa. Kanaafuu Oromoo yoo Abiyyi hin deeggarin hin cabaa karooree amma biyyi laf kaa'ee ittiin Oromoo ittiin ijjeesuu jiru sun jechuu. Probably iccitii hin taane na baasifte. Maal taate? Sirni naafxanyaa ka waggoota dhibbaatiif nu cabse cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbate. Maalan balleesse? Wannumti ani godhe yoo jiraate na waamtee an na reebbachuu hin dandeessuu, akkamiin akkasi ta'an jedhee maseejii erge, maal jedhe naa deebisuu didee, sanarraan addaan baane jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin. Akkam am structure Itoophiyaa executive, judiciary, legislative jira wanni akkasi am. Adeemsi seeraa maaf cabe jedhee gaafannaan waa hunda baruufi hin yaalinaa deebii naan jedhu naa deebisan muummichi ministeeraa. Mootummaan kun mootummaa Oromoo jettee in amanta? Kee turtee, kee beektaa, karoor warraallee qub qabda. Laal, Oromiyaan hin jiru, amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadhaa. Oromoon yoo walti dhufnu mormuu danda'a. Kanaafuu Oromoon walti qabamuu dhowwa jedhanii karoor kaa'anii jiran. Sodaa aangoof jecha dhorkama. Inni waa'ee koronaa forget about. Koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaaf fayyadamaa jira. Sabab sirni naafxanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka ijjeefamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii, karaa gargaraatiin.